Oromoon budaadha rabbi ko kanaafuu at least wanna hundaan postatu jedheeti። ልጁን ፍቱት። የኔ ፍቅር ምን ነው አንቺ ያለሽ አይደል እንዴ? Maali kunoo jaarsa keessan fiddanii biyyarraa birrii meeqa muluu kabaltanii, even asitti dhufee yookaan isinirratti cheat godhee kabiraa isinirratti fuudhee isin ijoollee biyyatti hortan ስንት ታሪክ አለ እንዴ? ስንት ታሪክ የሚወራ ታሪክ አለ አይደለም? Birrii gargaarsaa alfa nuur ani wallaahi laazim risiitii faa asirratti isinii laxxafa of duuba godhe birrii gargaarsaa ani waadaa galu jechuu ka inni naa galchu። የትኛው ፍቅረኛ የሰባ ፍቅረኛ akkana ani ሲጀመር ዱባይ keessatti like dhiira hunda like the same thing hin beektanii miti? Dhiirri biyya kanaa taa'anii eegas kilaasii like intini maali kana mana ijaazaa ta'anii birrii isin irraa kafaltanii yookiin immoo biyyarraa fiddanii uffata itti bittanii badaddanii maal jettanii akkas gootanii eegas mootu bakka like treatmentii dubartiin godhamu dhiiraaf godhama asitti biyya kanatti. Ani akkasitti beeka, akkasitti dhagaye. እዚህ ስመጣ ልጁ surprise አደረገኝ እና mucaan akkasitti treatment ነው akkas godhamuu qabu. Mucaatu dayyuusa. Na tumuu qaba ka birrii narraa nyaatuu qaba ka akka keessan isin harka naa cabajjabdanii. የኔ ፍቅር bareedaa kiyya, የኔ ፍቅር፣ የኔ ንጉስ, mootummaa naannoo Faaxumaa bareedaa kiyya. Gudhaa maxxoo ka wal jaalatee nu lamaanii miti. You find the real, yes, girl. I really find the real man. That's my man. I'm not playing with my man. He's so fucking cool. He's so good to me though. He treat me like a queen. The treatment, girl, I cannot tell you, bitch. Suck a dick, nigga. Don't play with me. I don't give a fuck. maal ta'e sila tu እናንተ tu. Yeah, that's my man, my man, my man, my man, my man, my man, my man. Yes, girl, I don't give a fuck. Actually, he's so good. He's so fucking good, so I don't give a fuck. እናንተ እንግዲህ ፈንተሳ አስተግፊሩላህ ወአቱቡ ኢለይክ አዑዙ ቢላህ ሚነ ሸይጣን ረጂም። Sirbi ka amma reefu an gadhise kudaama koo ka wal jaalatee nu lamaanii nananana ka jedhu sun maqaan isaa maali? Kennitee fi daftee oo minna አንቺ ራሱ አለሽ አይደል ማሬ? Atuyyuu heerumte ijoollee lama qabdaa fi abaaboo gisee ati sargii keetii qabatte malee eessatti argite? Jaarsi kee ijoollee lama qabdaa fi ሁለት ልጆች አስረግዘሻል። ሁለት ልጆች አርግዘሻል jechuu ijoollee lama qabda jaarsa keetirra. Gisee beelloo takarayyate gisee san ababaa qabatteeti. Eegas biyya arabaa dhufte ijoollee lama dhalte. ታወራለች እንዴ ደግሞ እንደማያውቅሽ ሰው namni biraallee na haqee qotillee na hin badalaa quftu kurree oyte kun fi magaaja. Gisee sargii keetiitii miti ati katakaraayyaatee beelloo ababaa gogogaa san qabatte. ከዛን ወለድሽ፣ ሁለት ልጅ ወለድሽ፣ መተሽ bakka dhiiraa buutee ati dalagaa jirta. That's it። የትኛውን አማርኛ ነው የምታወሪው? Ani I don't give a shit. Seenalee. At least dubartiin gisee akka itti jaalatamtu at least jaala das isin jechuu baatullee okay, who cares ምናምን jedhaati dhiisa. Muktaar Usmaanii dhiisi lubbuu Oromoon wubat miira keessaa bahee. Get your nikah, inshallah, soon. Inshallah, soon. Garuu mootu, first of all, it's not about nikah, it's not about halal. Of course, the halal is a very, very important thing that you have to do. But the thing is not about nikah, it's not about halal, it's not about that. You have like the guy or the man that you married, you have to like boom, deal. Qottillee nan laalaan inni addan jedhu. Guys, afaan Ingiliffaatiin rabbi jedhaatiin hin haasofsiisina. Sargiin nu yaamaa. Akkatti mummurtu. Inshaallah isin gaamna. Ani garuu sargii akka lafa dhidhiitanii kan. Bakka birrii sargii walitti naa buusaati naa kennaati ani Nuti keessa mana buusaa takka kaaree lafa takka ijaaradha. Ganaa uummata beelaa baraa xangaraa gubee kana sargii daggasee maalaa balaachuu? Kachaalaachuu ijoollee mana madaamii yoo dandeettan. Veelloo uffadhee akka mana madaamii hin teessan naa eeyyamtuuf jechuu mana keessan irra dhaqee veelloo kana uffadhee. حبيبتي أنا ترى أكلتها، فاليوم لازم تعطينها الإجازة حتى لو ساعة، حتى لو ساعة لازم تجي. Birrii kee qabatteen dhufta yookiin shakaka kee fidatteen dhufta, uffata isheen sirraa xalabatte san uffatteen dhufta. Atumatu nyaatee gala malee uummanni ilaalle uummanni garaan baraadhaan garaa gugguise. Sargii faaxee garaan isaanii wanti hin jiru. I don't give a shit. No one is giving me money though. Eenyuuf garaa wanti hin jedhu. Ashaboo. Baraxaa garaa. Ijoolleen mana madaamii at least dhuftanii yoo naa nyaattan isinirraa sadaqaa nuu naafaati. Isinirraa yoo isinuu keessan garaa yoo waa argitanii galtan isinirraa Rabbiin irraa jaalata. Uummata garaa baraaxaan garaa guggube. መቼም እዛ ይሄ የተራበው ህዝብ እጅ እዛ አላበላም። Ashaboon qabu. Maannim nama abbaan barbaade karatti wal xabbasuuf jecha Faaxumaan sargii kana mulu birrii kana mulu baasee Ashaboo qaba. አይደለም yoo danda'e inshallah ijoollee mana madaamii veelloo kana uffadhee madaamiin akka eeyyamtuuf dhaqa. بس حتى اليوم، بس اليوم، حتى لو ساعة، حتى لو ساعة، لازم ضروري لازم تجي وياي jedhee namitti teessan faqqadee حتى لو بابا وماما أسألهم السؤال، عندي سؤال، ترى أنا أكدها اليوم عرسي لازم تجي هي، إذا هي ما تجي اليوم معاي خلاص أنا ما بتزوج، ولازم تجي وياي. Akkas jedhee ijoollee teenya ijoollee mana madaamii irraa guuree deebisa. Eegas uummata kana, uummata mana madaamii kana, ruuza kana, ruuza illee miti, nyaata Itoophiyaa kana afuufanii biddeen isaanii kan afuuffatanii galan. Isaan irraallee taatu at least uummata san gammachiise addaan yoo sargiin kiyya galee na wayya. Dhiifama naa godhaati. Sagaleen kun taa'ee taa'uu baatee I don't give a shit. Thank you. Maanni anu du'e. Ati dubartii dhugaati lubbuu too. Akkas isinummaan silaa buddeena waggaa meeqa nyaanni kun uummanni mana madaamii keessa jiru dhaqee silaa buddeena sana nyaate naa wayya. Uummata garaa baraaxaan goggoyse kan dhaqee sargii kiyya irratti garaa isaa buddeena uf qabbaneessurra. Akkas. Inshaallah Rabbi jedhe. Rabbi warra achii nu haa godhu. እና wanni biraa በጣም እየተሳደብሽ ነው አለ። ወላሂ ለአዚም ሂክማ እናቴ ትሙት dhukkee sirraa kaasa. Akka nama sin beekne lakki nama akka waan si beekutti beekaa sirraa jallisaa jira. Laaphooftuu kurree oyite ይሄ ነው፣ ይሄ ነው የኔና ግማታ መጋጃ። Okay, ያን እሺ። Maari bakka dalagaa keetii dhufee check si godhee beeka. ሀብታሚን በነገራችን ላይ isin warri dubartoota gisee dhiira filattanii dhiira haftaamii filadhaa, dhiira birrii hojii qabu filadhaa, because gisee gara fuulduraa ijoolleen teessan mana barumsaa bareedduu akka barattuuf dhiira maallaqa qabutti heerumaa, dhiira hiyyeessatti hin heeruminaa. Jiruu keessan gara fuulduraatiif ijoolleen teessan itti yaada. ትምህርት ቤት ganaa laganaa ijoollee ganaa hin dhalleef jecha itti yaada. Birriif jedhee nama wayitti heeruma, nama hin jaalanne wayitti heeruma. Ijoollee tiyya ganaa kan hin deemneef jecha ka jaaladhu dhiisee kan hin jaalannetti dhaqee heeruma. Because ganaa ijoollee dhalee tokko, lama, waggaa 3, waggaa 4 jettee ganaa dhalattuuf jedhee haftaamitti heerume. Eegas ijoollee tiyya jiruu ijoollee tiyyaa bareecha. Kan utuma hin jaalatin ammadhee rafee jechuudha. Ammadhee waan biraa godhee eegas ijoollee tana fida. Mucaan minno malkis. መልኩንስ ማሬ ገና ለገና እኔ ገና ለገና ijoollee an dhaluuf jedhee ganaa ka birrii qabutti heerume.